Waaqayyo qaama miila jedhamu qabamoo hin qabu. Waaqayyo abbaa. Qaama miila jedhamu visibility wanti mul'atu hin jiru. Hafuura. Ani mul'ata siin hin jenne gaaffiin gaadhe Waaqayyo miila harka qaba. Ani mul'ata dhee amaneera silaa'u. Waaqayyo miila harka gurra ija qabamoo hin qabu siin jedhe. Ni qaba garuu visibility hafuuraan kun beekaa. Kanaafuu hin qaba jechaa maaliif Waaqayyoon qaama hin qabu naan jettare? Gaaffiin si gaafadhe naa deebisan kana sin gaafanne. Waaqayyo miila qaba miilli isaa maali fakkeenyi miila Waaqayyo maali siin jedhe? Wanti luka jedhee qaama mul'atu tokko hin jiru ka wanti qaama luka jedhu qaama soo ta'ee qaama isaa arguu dandeenya hin argine qaamni mul'atu tokko hin jiru. Kanaaf siin jedhe kanaafuu Waaqayyo qaama hin qabu jechuudha. Eeyyee akka nuuf galuuf jechaa jira malee. Ayyee galatoon waan si gaafadha bakka. Wanta Waaqayyo qaama hin qabu akka jette Waaqayyoodhaan Waaqayyummaan tokko ammoo qaamaan sadii nuun jettani qaamni ni sadeettan kun kamiree sammuu akkas taanaan. Waaqayyummaan tokko qaama sadii. Waaqayyo abbaa ilma fura qulqulluu sadan tokkichaa jettanii sadii akkamitti tokko ta'a jennaan ba'amlikoo waaqeffannaadhaan tokko qaamaan garuu sadii nuun jettani qaamni sin sadii nuun jettan maalire? Mul'atee miti kunis amma invisibiliidha. Wanti ati beekuu qabdachaadha ammallee. Visibilii haa ta'u qaama wanni ittiin nu sobaa jirtu siin jedhan. Hafuura Nuni mul'ata yoom siin jenne nu Waaqayyo mul'ata siin jenneera. Sadeen keessaa tokko hafuuramaa akkasii galu. Inumaayyuu ati mul'ata akka mul'atu luka miila jedhamee naan jette. Erga mul'atu ta'eeti qaama hojjetame maalire? Waan qaama hin taane qaama jechaa jirtu? Na gaafattee misi deebisaa naa obsi. Naa deebisee. Fakkeenyaaf amma sadeen keessaa kan jennu tokko hafuura. Hafuurri immoo qaamaan hin mul'atu wanti asii galuu qabu jechuudha wanta. Abbaan qaamaan hin mul'ata? Abbaanis hin mul'anne eenyu hin argine sagalee isaa. Abbaan hafuura moo hafuura miti? Sagalee isaa bichaadha jechise hafuura jedha Waaqayyo hafuura. Abbaan hafuura miti? Dhugaa fi hafuura ni jedha. Qaama sadii jedhamee ture qaamni sadan kunii qaama hin qabani. Akka nuuf galutti akka qaamatti kan dubbatamedha. Biifii isaa galuu saadhiisu garuu qaama harka miila jedhamu qabamoo hin qabu siin jedhan. Kamtu? Waaqayyo qaama miila jedhamu qabamoo hin qabu. Waaqayyo abbaa. Qaama miila jedhamu visibility wanti mul'atu hin jiru. Hafuura. Ani mul'ata siin hin jenne gaaffiin gaadhe Waaqayyo miila harka qaba. Ani mul'ata dhee amaneera silaa'u. Waaqayyo miila harka gurra ija qabamoo hin qabu siin jedhe. Ni qaba garuu visibility hafuuraan kun beekaa. Kanaafuu hin qaba jechaa maaliif Waaqayyoon qaama hin qabu naan jettare? Yoo qaama hin qabutti duudaadhaa hin arguu naan jedhiti hin xumurra. Yoo argaa hin dhagaa gurra ija miila qaba naan jette immoo Waaqayyo miila harka qaba garuu harki isaa nuti hin agarruun hin agarruudha. Fakkeenyaaf seexaan harka qaba moo hin qabu harka miila qaba moo hin qabu? Hafuuraan agarre qabaachuusaa. Qaba moo hin qabu siin jedhe seexaan harka miila qaba moo hin qabu? Hin argine qaama akkamii akka qabu hafuura jedha. Tole ergamaan qaba moo hin qabu ergamaan gara durbee Maariyaamitti dhufe. Inni qaba garuu qaama sana qaamni inni qabatee dhufu suni qaama dhaabbataadha moo fakkeenya qaama sana amma suura kaasnee ilaaluu dandeenya yeroo hunda qaama. Ani gaaffiin si gaafadhe fuutee ilaaluu dandeessaa dandeessu hin gaafanne qaba moo hin qabu siin jedhe qaama. Qabaachuu mala. Qabaachuu mala malee hin beektu miti. Tole inni hafuura qaama yoo qaba kan jennu taate qaama sanaatiin argitu garuu immoo qaama qabaa naan jechaa jirta. Amma waliigalatti wanti ani jechaa jiru Faraan. Waliigalatti miti ati koo Waaqayyo qaama hin qabu hafuuradha. Miilla ni jedhamu akkasumatti miti malee uumaa tokko hin qabu inni akka nuu galu malee miilla si jas gurras hin qabu jechaa jirta. Akkasitti fudhannee yaada barroo? Eeyyee akkasuma jechaa jirra. Okay Waaqayyo fi miillaa fi gurra ija hin qabu jechuudha. Duudaadha hin argu. Akkasiin jechaa hin jiru. Akkasii maal jechuudha miilla ija gurra hin qabu innaan naafadhaa hin argu hin dhaga'u naan jechaa jirta barati. Akka yaada keetti akkasitti. Akka yaada kootti miti akka yaada keetti malee. Bar miilla qaba harka qaba miilli harki isaa akka koo miti. Gurri isaa akka keenya miti iji isaa akka keenya miti yookiin nan fudhadha rakkoo miti. Garuu lakki miilla harka hin qabu yoo akkati naan jettaa diimaa jaamaadha naafadha waaqni kee dheeruman darba. Ayi dabala. Arraanaa kennitanii. Yoo beekumsa macaafaa hin qabne sirriitti akka itti dubbadhu kootu akka nuu galuufi kan jedhmee ragaa naa kenni moo shibaasite. Akka nuu galuufi malee miillaaf harka sirrii isa tikkiliin qabu kan jedhu mi'a isarraa fiddee jette ati ragaadhaan si gaafanna amma kana si galuu dideeti ragaa nuu kenna. Amma sinii galaan jiru baree kanarraa akkamitti abbaa ilmaa profeetii inni qaba jedha inni faalleessi profeetni qaba jedha taarikuu profeetii. Warri kaan immoo beekamaadha kiristaanni kamuun jedha kun. Min amana. Naan waliigalee jira si faalleesse malee naan waliigalee qaamni qabaa naan jedhe naaf inni waliigalee.
qaama kan jedhu invisibilii wanta ta'e sana isa mul'atu sanidha malee wanti mul'anne tokko Waan siin jedhe Ustaaf Faraan qaama isa part qaama sadii yoo jettan waan qaama qabu moo waan qaama hin qabne waaqayyoon qaama ni qabu moo hin qabu. beekisee misaa amma fakkeenyaaf itti maan jiran Fakkeenya keessin hin jenne gobazi qaama ni qabu moo hin qabu jettee amanta dura. sadeen sun immoo Qaama waaqayyoon abbaan jettu waaqayyo abbaan qaama ni qabu moo hin qabu. Barsiisonni sun ni jiran si hordofu jiran. hin qabu hafuura Hin qabu. Okay, miilli qaama moo qaamaa miti? miilli qaama kan inni akkas jechaa jiru Okay, deebiste. Qaama naan jechuu jirta gobazi. Miilli, harki, garaan, ijji, gurri qaama moo qaamaa miti? wanti siin galli jedhama abuumaan Waan siin gallee minaa galee waaqayyoon gurra ni qaba akka wangeela keetiitti, ija ni qaba, harka ni qaba, garaa ni qaba, miila ni qaba, hin qabu moo hin qabu? wanta visibil ta'ee arginu kanaa miti ka hafuura dubbachaa jira Arguun keetii miti. Arguun kan kee dirqama miti. Qaama isaan malee qaama waaqayyoon ni qaba jedhee jira moo hin jiru wangeela kan kee qaama ni qabu moo hin qabu? Ni qaban qabu naan jedhe si bira dabara. ani ka hafuuraati jedha malee ani akka nuuf galuuf jedhe Hafuura jechuun maal jechuudha? Hafuura jechuun qaama hafuuraa jechuun maal jechuudha? kan hin argine akkasiif galuuf jechaadha Goobas fakkeenyaaf hayyee okay kan nagare. Seexaanni qaama ni qabu moo hin qabu? ni qaba hin Argitee? mul'atu wanta hin mul'anne jechaadha Yesuus Kiristoos seexaana argee moo hin argine? argeera inni hafuurri inni arge waan ta'eef Waliin ture hafuuraa miti. Qaama Yesuus Kiristoos namummaa isaatiin seexaanni qabee olii gad deemee hin deemne Yesuusiin. inni bofa ta'ee mul'ate jawwee ta'ee Yoo mul'ate qaama akka fadhatee mul'atu qaamaatti mul'ate moo hafuuraatti mul'ate? qaamatti mul'ate Allaqee bitadde. Okay, goobas hanqasuma. Ayee Prophet galatoomi taarikhuu. Jirtu. Gubbaa kana dabarsa. Ustaazaan tokko maaliif ragaarraan fudhatani akka nuu galuuf malee sirrii miti ka jedhe sana mee ragaa fide. Oh Kamiilaa kana eessa miilaa sanarraa fuudhee Akka nuu galuuf jedheeti malee akkas miti jette eenyu sitti mee nama akkas jedhee hiiki macaafa komantarii qabda moo macaafa akkas jedhu qabda ragaa fiditi nurraa bu'u. Itti ufaa inshallah hin deebi'a. Kuni macaafa hin barbaachisu bari miila okay macaafa barbaachisu waaqayyoon miila qabeette miila isaa akka nuu galu jette miila jechuun maal jechuu? amma akka isin jechaa jirtanitti Akka nuti jechaa jiru akka ati jetteetti waaqayyo miila qabeettee amantaa. na gaafattee mina dhageeffadhu na xumursiisi akka isin jechaa jirtanitti qaamni ni jira Miti miila waaqayyo miilan qabu akka nuu galuuf je'eeti malee kan jedhe sana eessaa dhageesse. amma ammuma kana sa'aatuma kana isinii galaan jiru bari kanaaf akka nuu galu miti akka nuu galuuf jette miila waaqayyoo jechuun akka nuuf galu maaltu akka nuuf galuuf miila waaqayyoo nu hiike fakkeenyaaf ragaa wajji nuyi nama miti nama yaa fakkeenyaaf namni wayii mana keenya dhufee innaa jennu qaama wayii eegna yookiin immoo lukaan deemee akka dhufeetti tilmaamna jechaadha miti qaama ta'ee dhufee miti fakkeenyaaf akka namaa sanitti nuyi yaadnu luka namaati qaama eegna jechaadha. Amma tagaafii kana simiitu deema waan kana simidha guyyaa firdiidha waaqayyoon ni dhufa moo dhufu guyyaa xumura waaqayyo guyyaa xumuraa waaqayyoon argita moo argitu abbaa argita moo argitu ni argita ilma argita moo argitu ni argita hafuura qulqulluu argita moo argitu jechuun sadii isaanii ni argita moo argitu haalli isaan kophaa teechisee mul'isu waan si jena dhaggeeffadhu gaafii osoo naaf aneefit abbaa argita moo argitu sadii isaanii kophaattiin argitaa kan jiru goobasi na dhaggeeffadhu abbaan mul'ata moo mul'atu guyyaa isa xumuraa san waaqayyo ni argitaa jedha malee na dhaggeeffadhu waan siin gaafatin naan deebisin okay amma Yesuusii fi abbaan wal bira dhaabbachuu jiran moo wal bira jiran moo jiran ni jiru wal keessa jiran moo wal bira jiran wal bira jiru akka goobas okay wal bira jiru okay thank you guyyaa isa xumuraa san abbaa ilma hafuura qulqulluu abbaa qofa argita moo isaan sadeenuu argita isaan sadeenuu argita kan jedhu hin barreeffamne kan argine siin gaafadhe hin argu takkaana jedhe abbaa ilma hafuura qulqulluu guyyaa firdii uumamni hundi fuula waaqayyoo sanii walitti qabamu abbaa ilma hafuura qulqulluu
argitamoo hin argitu? Hin argitu. Hin argitu? Hunda isaaniitu hin argitu jechuudha. Ilma qofa argita. Ilma keessatti argama. Waaqayyo abbaan argitu jechuudha. Isa keessa jira waan ta'eef isa keessatti argita. Waaqayyo abbaa hin argitu jechuudha. Kophaa kophaatti wanta argitu hin jiru. Isa qofa dhufa guyyaa firdii waan ta'eef. Profeeti wajjin haasawaa goobas. Baga kiristaana faalleessite. Thank you. Boodarratti ragaan kanaaf. Okay. This ima ati gana irraa waa dubbisu. Qaama sadii wanti arginu hin jiru. Sadii Afur waaqayyo sin argitu abbaa sin argitu dhageessan profeet akkuma kana amantaa nagaan siif haa ta'u. Profeetiin dubbachiisaa ustaata Bumaas khalaas kun maal adiri. Anillee miseejii sin ergee jira sagantaa waan qabuuf ba'uutti jira baay'ee egaan ture mana namaa dhufanii immoo ofiin dhugaa baay'ee nama suufsiise baay'ee. Nuuf olche maal sii goona bishaan usii kan nu dandeenye.